Homan isaa ta'e kana Rabbin naa ta'e jedhee beekuunuu ni'maa shukrii keessaa mataadha jedheen. Galata keessaa isaa mataadha jedheen, isa hangafa jedheen. Kanaaf fayyaa keessa jirtan hin irraanfatinaa. Wayitaatii mataa kee boraatii yookiin tiraas irra gaggeessu, nama miliyoona meeqa kan sharaa keessa, haxirii namaa jala, karaa gubbaa, booyii bishaan keessa yaa'u, dhoqqee keessa mataa lafa kaa'u jira. Wayitaati firaasha oo'aa, uffata halkanii, uffata qorraa bird libsi jedhan kana jala seentu, nama meeqa madaabaraa uffate. Warra san keessa maasi ramaduu dhabee Rabbiin? Warra bird libsii oo'aa keessa bulu keessa maasi ramade Rabbi? Wayita nyaanni nyaata ati filtu, nyaata filtu ka ati nyaata filtee, nyaannummaan filte kunuu meeqaatam si dabbaree si jibbisiisu, kan hambaa yookiin tirraafii namaa festaala keessaa funaanee nyaatu, ka waan namni darbe funaanee nyaatu, jara san keessa maasi kaahuu dhabbee Rabbi? Hin wallaale, hin dadhabe, ammoo gochuu hin danda'u. Amma gubbaa kanarraa fuudhee Rabbi bar ardi jalallee nama dabarsa, jala kanaallee fuudhee Rabbi gubbaa nama kaaya. Wanni ni'imaa Rabbii ofirratti tiksanii alhamdulillaahi rabbil aalamiin jechuun tokko Rabbiin gabbaruudha. Arkaanni shukrii gara afuriiti jedhan ulamaani. Rabbiin gabbaruu, lammaffaa ni'maa Rabbi sitti oole kana waan Rabbi jaalatuun dalagu. Hasan Albasrii rahmatullaahi alayhi gaafatanii, guyyaa qiyaamaa namni dirree mahshar keessatti iyyu, namni dirree mahshar keessatti cinqamee muddamee iyyu eenyu jennaan, alladhii istacaana binicami illaahi calaa macsiyati illaahi jedhe. Nama ni'maa Rabbiin tola isaa oole, kennaa Rabbi isaa kenne kana fuudhee waan Rabbiin dallansiisun hojjate. Ija Rabbiin sitti kenne waan xixiqqoo waan hin taane yoo dalayte, harka Rabbi si kenne waan inni hin jaalanne yoo hojjatte, sammuu si kenne waan inni hin jaalanne yoo yaadde, kanuma jechuu. Kennaa Rabbi si kenneen waan Rabbiin jaalatu dalaguun shukriidha. Kanaaf alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Abuu Qulaabaa aalima jedhan tokko, Abuu Qilaabaa yookiin Abuu Qulaabaa illee jedhanii, warri musxalaha, warri asmaa warri rijaal, kitaaba waa'ee warra hadiisa rasuula Rabbii odeessu sallallahu alaihi wasallam, ka akka Siyaru Alaami Nubalaa, Tahziib, akkasuma kitaabban hedduu keessatti Abuu Qilaabaan nama beekamaadha, min attaabiciin alkibaar, warra sahabaa dhaqqabeerraayyii. Abuu Aaliyaa nama jedhamurraa qara'anii, isaantu akira umriitti miilli lamaan irraa muramee, harki lamaan irraa muramee, ijji lamaallee jaamtee, gurra qofaan dhagaha, waan nami jedhu namaan deebisa, ijaan hin argu, harki lamaan irraa muramee, harki miilli lamaan irraa muramee, daa'ima isaa tokkochallee isaa gammoojjii keessa taa'u yayyiin jalaa nyaatte jedhan. Isa kanatu gaaf tokko namni wahii karaa osoo dabru, galanni keeti Rabbii kiyya ka waan nama hedduu dhooggatte anaa kennite, galanni si haa gahu, akkamit jettaa jennaan, obboleessoo, Rabbi tawhida naa kenne, shirkii keessaa nan baafne jedhe. Laal dubbii inni ilaale, laal. Rabbi tawhida naa kennee shirkii keessaa nan baafne jedhe. Ati ni'maa yoo jedhan homan san yookiin uffatanii socho'an, yaabbatanii gulufan qofan sahin. Ummata dukkana keessa jiru Rabbi isaan illee dukkana keessa isaa deebisu. Jara dukkana keessa jim godhee Rabbi si islaamummaa haqa jirtu, islaamummaa amantii takkitti haqaa ta Rabbiin kenne dhala namaatiif. Ta amantii tana addunyaa keessa jirtu tokko ragaa tokko hin qabne. Nama waan itti amane irratti goota, garuu immoo ragaa fidachuu hin danda'u. Ragaarree tokkoffaa sammuudhaan waan wal simuu fi waan haqa Rabbiin jaalatu wal simu ta'uu qabdi. Amantii haqaa takkitti jirtu tana Rabbi sii kenne eessaa fidatta? Abbootii qabeenyaa meeqa dhoorkatee Rabbi, saayintistoota sammuun jajjabaa meeqa dhoorkatee Rabbi, warra addunyaa kanaa dhala namaa kanaaf waan meeqa kalaqan dhoorkatee Rabbi sihii laafaa jedhamu kana ganda keessaa baadiyyaa keessa Rabbi islaamummaa sii kenne. Wanni waan bareedina qaamaa yookiin guddina qaamaa yookiin qabeenya yookiin jabeenya yookiin waan gurguddaa qabaatuudhaan argatanii miti. Rabbi islaamummaa sii kenne, Rabbii kee galateeffadhu. Huma feete tahi, akka feetellee tahi, bakka feetellee seeni. Addunyaa tana keessa waan feetellee argadhu. Quufii booni. Aanan illee cirriiqadhu, jismii kee yoo waraanan dhiigaa miti osoo dammillee keessaan dhangala'ee, osoo harka kee wayita qaqqabanii ilaalan kan warqiin keessa harca'ullee tahe, yoo islaamummaa hin qabne ati baktiidha. Yoo islaamummaa hin qabne ati gadi bu'aadha. Yoo akkana jennu warra amantii biroo keessa jiru xiqqeessuu, arrabsuuf osoo hin taane, haqa jirtu warra keessa jiru kana wayita inni gatii islaamummaa wallaale isa beeksisuuf jechoota akkanaa kana fayyadamna. Nama amantii biroo arrabsuu Rabbitu nu dhoorke. Warri amantii sanii nu dhoorkuu dura, nuti of dhoorkuu dura, Rabbii amantii islaamaa nu kennetu warra amantaa biroon arrabsinaa jedhee nu dhoorke. Nama gariitu jira, yoo waa arrabsan malee akka waan daawaa gochuun hin danda'amne, yoo nama waraanan malee, yoo nama tuqan malee, yoo hamilee namaa cabsan malee, yoo amantii wahii xiqqeessan malee dhugaa namatti himuun akka waan hin danda'amneetti warra sammuu akkasii hubatee yeroo hunda arrabni isaa amantii namaa irraa gadi hin taa'u. Warra amantii namaa arrabsuu, amantii namaa xiqqeessuu, takkaa rasuuli Rabbii amantii namaa arrabsan hin beekan. Takkaa rasuuli Rabbii nama tokko amantii biraa ta'edhaaf bakka namni wal loletti gaafa lolaa lola, gaafa tolaa tola. Rasuuli Rabbii sallallahu alaihi wasallam haqa akka Rabbi jedhetti hanga Rabbi jedhee itti kennetti warra amantii biraatiin biraan gahanii, tola ooltummaa, garaa isaanii laafuu, akhlaaqa gaarii isaanii garsiisuu, yoo jarri beelahan nyaachisuu, wayita jarri dhukkubsatan dhaqanii gaafatuu, yeroo isaanirraa namni du'e rifatuu fi hattaa janaazaa baatanii warra fidan lafaa utaalanii, bar janaaza Yahudaati tun jennaan, maa isiin hoo lubbuu miti jedhe Rasuulli. Inna lilmawti la faza'a, duuti rifannoota qabdi jedhe, abbaa fedhellee ta'u Rasuula Rabbii jedhaan alayhi salaatu wassalaam. Akkasuma dabre sahaabaan Rasuula Rabbiillee takkaa nama arrabsaa, nama waraanaa, nama xiqqeessaa garii fa'a waan kolfaa warra kiristaanaa aarsuuf namni gariin fa'a nama Nabi Isaa arrabsu jira. Warra kiristaanaa aarsuuf Nabi Isaa arrabsa gariin nama. Gowwarraa, jaahilarraa aakira jira jechuu barkuun kan jismii isaa akka fooniitti wallaalli foon wajji waliin makame jechuudha. Kanaaf akka Umar ibn al-Khattaab jedhe, ud'uu ila Allahi wa antum saamituun, osoo hin dubbanne daawaa godhaa jedhe. Akkamitti jennaan, ay bi akhlaaqikum, amaluma keessaniin jedhe, amaluma keessanii. Quraana hadiisa haffasdee yeroo hunda afaaniin haasawaa, yoo amalli kee qoree ta'e eentu sitti dhiyaata? Inniin islaamummaa keessa jiru amala kee laalee yaa'u jira. Jechoota kee fofokkataa hadhaawaa laalee yaa'u jira. Inniin alaa akkamitti affeeramee dhufa? Osoo amalli kee akka qoreetti nama waraanu, osoo arrabni kee akka qoreetti nama waraanu. Kanaaf haqa himuudhaa fi dirqama nama arrabsuun hin jiru. Dirqama nama xiqqeessuun hin jiru. Kanaaf dubbitu keessa namaan deeme naan deeme waan ta'eef ulfaadhaa, galatoomaa. Jidduu kana sababa networkiin iddoo adda addaatti hin hojjenneef isin irraa fagaadhe. Insha Allah dhiheenyatti ka walitti deebinu ta'a. Ammaaf haganni haa gahuu, deddeebisee Rabbii waliin haa gahuu. Halkan gaarii warri lafti isaanii dhiite, guyyaa gaarii warri lafti isinii bariite. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.